سيقال hinfacaafne wal geeysan hinfacaafne hay duuba ummanni ka harka maratanii ta'aniiga ummata biyya isaatii wajji Tigreen ummata keenyaami ummata Itoophiyaatiimi Amaarri ummata Itoophiyaatiimi waboon Oromiyaa isaa yoo qabate Tigree wajji negotiation godhee akkamitti biyyattii bulchinaa sigal jee mari'achuun qabu mootummaa maal fakkaattu qaba Itoophiyaan qabaachuu qabdii jee mari'achuun qabu marii arra namaa wajji mari'atan jettanii lafa dhiittan tana dursa si wajji mari'anne hin barbaaduu jettee eega walii farramuu kaan walgahiin facaasisiifne sigal ودلك أولو أبدي فاس رجيته ودلا ديا هركة إيجا خنا إرجسيفته والجهي قرته جنرالو نفيت أني دبين لمت قال لي رضوان السنجام ونامي مراتها تشيفوتي أسرجيته سياله هم فجأة سيفنه هاي يو أتينا ما وجه مريان نمني الجهاتاو أتينا ما فيتا فوقي دي خريدري جتة فوقي دي بكلتو دابدا من مسكينة خنا ردي امتيتي قرتياتي دلوتا خنا فارك فوتين أما قال الله في سمار رجي فارسيبولان سدا ديسا أتيكنا بك أنا نمني برو نماوجيو المرياتي ها دور كادا أتيكرو يو نم أبا فيتي وجي مريات يو الترا فيرتي خرايفي تشيفت يو عربي مريتي قرتي بالي فرمتي هررجة فرمتي درويني قلفتي لمي تيفيتش سيفت أتي سر رجرت أتي وانا إيه بفما قولوا جرت سيقال واني كان جامون جرتو متخي قريس انشالو أبا فدي وجه شيطانا وجه مريهتني قال لي چخنا تمرسات تقوچون درك ماجر نمت ميتو بيانا قلچجو كيسو في أولا في الدنيا وجلة مريهته لكي قلچون درك ماجر هوجي بيجتك بولچو ديمتو سبخ يقفا وجه بيجنبولچو أرومون قفتين بيجنبولچو تيغرين قفتين بيجنبولچو أماري قفتين بيجنبولچو سبا سبلمي مريهته بيجنبولچو بيجنبولچو دافا ماس أولا خيتي وجه مريهتو قبدا شابيا وجهه مريتن شابيان الله خينيا سوداني وجهه مريتن سودان الله خينيا كينيا وجهه مريتن كينيان الله خينيا سوماليا وجهه مريتن سوماليان الله خينيا جبوتي وجهه مريتن جبوتين الله خينيا دبلوماسي إني ديجا جارا جرني غافة إني تمرت تقولن اللي دبلوماسي إن كن أكهارة تنتانه ولي قلتي ملتي سنيجي خون وان تو قبوج مريتنا شابيا قفتين دابنا سودان قفتين دابنا نانا وسنون داو ريجيني سنون داو جيب مريت شو قبتني يجو وبونيس فنونيس هندي خيسنو مريت شون درك ما يجو إتشو قفتين دابنا الدنيا أوروبا أمريكا وجيلي مريت شو قبتني يجو إثيوبيا كم فكات تجارة شو قبنا ديمقراطية أكم فكاتو قباچو قبنا جتني مريachو قبدني سيقال غرتي علموان برندا خنا واتك خنين سبلين قبن لملين قبن امنتلين قبن نما بكبوان اللين قبن انا يسني وني قال لچخم بكبو خرسيسا قف ربي نساء امنتي نساء سب نساء خرسيسا تملي إراقبن قب أورومون كسارتي أماري خسارة تكرين كسارتي دمساتي متي أما نمني قرين أورومو كسارة ماري كسارة أكا أورومون كسارتو نمني دلقو جرو أكا أورومون جبمتو نمني دلقو جرو نمي چخنا يجو سيقال مكا أورومو تندكي تكري چچبسي مكا أورومو تندكي سومالي لاندي سوماليا دانگا إسي داخي بارام فورجي مكا أورومو تنگرتي فرشانا في غرتي مزموري تنغرتي قيبار جي يسيسه سيقال أكا نمني أورومو فنجين أكا نمني أورومو ركاو سيقال أما وان قليوان دلغة مدغة يساني ميديا إثيوبيا غوتو ساتالايت الرابوسيتي أوبين نيكو فديسي يجو أكا يادا ستخا خا أورومو تي سنبون تو
mee filiiwuma namichi kun taphatu laali. Maaliif miidiyaan Itoophiyaa maaliif miidiyaan wanti Itoophiyaa akkamitti qilleensa irraa guutuu beejanii gaafannaan daataa Israa'el irraa guuttatuuf qilleensa Israa'eliitu wal dhabe. Israa'el keessa beeki silaa gaafa lolaa taatee ni fakkaatti. Amma lolli nuun jiru bar. Dabarsiitii ammaas ispoortii guutuu gaafa addunyaa san akka OBN gabaasu kennee carraa kenneef sigale. Maaliif gartee bakka wanni waan Oromooti mootummaa Oromoo fakkeessuudhaaf bar. Mee OBN yoo sa'a 24 kennitee fi waa gabaase mee faayidaan Oromoo gabaasu takkanaa himi. Mee takkanaa himi. OBN sa'a 24 waan Oromooti jettee saatalaayiti ol yoo wanni biroo jiraatte yoo saatalaayiti irra keesse mee wanni Oromoon irraa fayyadamtu maali? Halkanii guyyaa isa faarsaami. Halkanii guyyaa qamadii garsiisaami. Halkanii guyyaa kaabinee harka wal fuutu garsiisa. Kun maal si fayyada? Inni waan ka Oromoo fakkeessuu fi mootummaa Oromooti arra tanaaf carraa kana arkanne akka jee gartee wallaalaa fi wallaaltuun lafa dhiittuu fi OBN dhiiseeti miidiyaa wanti lafa buusaa jechuudha. Saniifuu ummata mootummaan kun xumuramee jira. Dhimmisaa na amani xumuramee jira. Bahara diimaa deebisuu dhiisi kursiisaatu if harka deebisuu hin danda'u. Mootummaan tokko kan biyya bulchuun siyaasaan biyya bulchaa. Siyaasaan harkaa laaqamnaan waraana feete qabaadhu. Diinagdee feete qabaadhu. Biyya san hoogganuu hin dandeessu. Amma nu malaali. Waboon amma guddateeti shaabiyaa wajji mari'ataa jechuu jiranii. Ummanni Oromoo bara alhamdulillah jechuu qabdanii. Kan waraanni dheengadda gartee riphee lolaa kun hin jirtuu bar torbaan lama dhabamsiifna bubuutuudha bar amma wali funaanu jirraa siin jaan arra shaabiyaa wajji mari'achuu jiraa siin jaanii bar biyya birootii wajji Suudaanii wajji mari'achuu jiraa siin jaanii bar kun guddinaa bar sigale hay aboo dheengadda funaanu jirra jettanii isaa dhufteeti arra shaabiyaa wajji mari'atti isaa dhufteeti gartee fannoo wajji mari'atti isaa dhuftee kana wajji mari'atte gaafittiin dheessitan gaara koon teessan guddoon tan sigale ganda keessaa funaanu jirra gariin mataa cirattee magaalaa seentee taafte immoo funaanaa jirra ummata keessaan jenne sigale alhamdulillah jechuu qabdanii bar sigale dhugaa dubbachuudhaaf alhamdulillah hay jaruma dheengadda funaanu jirra finne dirooyiniin finne dhumatte maarree no more shanee jechuu turan arree isaa kunu shaneen kunoo maarree hojii mari'achuu jirti mitirkishoo hojii mari'achuu jirti isaa sadarkaa tana dhuftee wanni gabaasu jiran hundi kijiba ta'uu asirratti isinii galtee mootummaa anaa gurraacha kanaan ka abbutaa kun adiidhaa adii ka Tiraampiitii juu sigale qaallichi maangurra jiru waa takka nama qaanfatu miti sigale. Bar namni tokko giisobe ifi maatiif illee qaanfataa bar jaartuma isaa ta wajji ciisu san illee qaanfataa bar kun hublee waa takka nama arra waan kanaan je'een beeyin dhiirti jecha fiitiif duutii bar sigale dhiirti jecha fiitiif duutii bar siyaasaa keessa sobuun ni jira garuu dhugarra dhaabbattee sobda malee kijibarra dhaabbattee akkami kijiba haasoyta sigale saniifuu ummanni Oromoo wanni isin tuttanii qabdan arra waraana qabdan hayyoota qabdan warra sirna kana dheengadda Tigree hin jiidu jaan Tigree gartee addunyaan guutuun Obaamaan Hayilamaariyaam dhaqee harka fuudhe namni isin buqqisun jiru jabaadhaa jaan Jawaar Mohammad amata 4 qofa diigee amata 4 qofa arra hayyoota akkasii tattaa'u jira jechuudha marroo dirribaa hagartee abadan sirni kana keessatti yoo Oromoon humna qabaachuu baatte bu'aan nuti qabnu jirtu ulee furdo yoo harkaa qabaachuu baan sirni kun abadan je'ee sheekka abbutaafaa dura dhaabbatee attakaaroo wal qabaa wal gangalchaa turre hundaatu arra gartee qawwee harkaa qabaa jechuudha. Raayyaa ittisaatii fi gootota gartee badhaadhina keessa jiru meeqa maqaa isaanii lakkaa'uga. Rabbiitu isaan harku jira jabaadhaa achitti eebbifamaa jennaanii. Bakka jirtanitti jabaadhaa sheexaanticha jalaa halkanuma halkaniin gagguuraa jennaanii.
soson kana qabdu oromoon maarreen naddu fujjira hokkon oromoon sodaachisan tun mataan naanneeffannee darbu qabnaa jechuun buleeyyi mataan naanneeffannee darbu qabna kanaa booda hayyama oromootiin ala hayyama ummata oromootiin ala namni tokko daqiiqa 5 finfinnee gattaa'ee bulchuu hin danda'u tana na amani mootummaan kun kikir jennan sakanditti akka to'atamtu dhiirtitti qophooyitee taa'u jirti jechuudha. Meeshuma inni galchuu kana qopheessanii gartee ichi garagalchuudhaaf qophiin xumuramtee taa'u jirti jechuudha. Naamani wallahi. Sigale. Naamani. Soo saniifuu ummanni Oromoo wanni yaaddoytan wanni baareeddan hin jirtu abbaa fedhe wajji haasu. Ifi Daani'el Kibratichi kaayyachaa ifi Geetaachoo Raddaa hayyoota arrabsisiisa ifi gartee warra soddaa gartee mana guuttatee namarra bobbaasa hoggii gartee namni akkamitti biyya bulchina jee nama birooti wajji mari'atu duula banuun abadan numan taatu jechuudha. Tun fudhatamani qabdi abadan fudhataman qabdu jechuudha. So ummanni keenya wanni gochuu qabdan wal marihachuu wal dhageeffachuu wal jala yaa'u maaltu deema ija banattanii hayyoota keessan mariisisu waboo wajji wal marihachuu waboo wajji wal marihachuu tokkummaan keenya humna niikuleera caalaa tokkummaa keenyaan nu barbaachisa jechuudha. Wanni qaallichi kun hoggii dhufu diige gosummaadhaan gandaan amantiidhaan maaliin tokkummaa keenya kana diigee jechuudha. Keessattuu diiyaaspooraa kana keessa caccabsee fixee jechuudha. Waan kana wali suphuun sigale molurraa moluu nu baaftee jechuudha. Amma kun suphamee jira sirri suphamee jira jechuudha. Warra faayidaa immoo warra beekaa jallate qaceelchuun hin danda'amtu. Ani isiniifin himaa dhageeffadha. Namni tokko yoo faayidaa jallate yoo saba dura garaa duurse yoo gartee saba dura faayidaa fi duurse nama san qaceelchuun hin danda'amtu jechuudha. Paartii PP kana keessa maaltu jira? Warra gartee mana jaarratee intala bareedduu fuudhuudhaaf paartii tana jooyin godhe takkaatti ida'amee jira jechuudha. Warra kana gartee qaceelchuun hin danda'amtu. Maaliif? Faayidaan isaa guutamaafii jirti. Saamaa jira, zarafaa jira, hataa jira, ajjeesaa jira. Faayidaan eega guutamteef inni duraanuu faayidaa sabaa irran kaayyanne maaltu isa rakkise? Abbaa garaa kan jedhin kana jechuudha. Saniifuu ummanni keenya abbaa garaatii fi abbaa dhugaa adda baafattanii wajjin deemuu yeroon isaa ammaa jechuudha. Itti aansuudhaan warri gartee ummata keenya rabbaacan rabbii keessan sodaadha. Warri biitti misoomaa jirti jettan rabbii keessan sodaadha. Biitti misoomaa jirtu biitti badaa jirti. Biitti hatamaa jirti, zarafamaa jirti, diigamaa jirti jechuudha. Billichi karaa makiinaa qofarra kayoo karaa makiinarraa achi mayte gartee horofa miilaan seentu. Kayoo karaa makiinarraa achi mayte faltii namni kararratti udaane tana asis seentu, jilba kanaan seentu. Sigale? Obboleessotu misoomaa miti. Maraatu malee. Tun biyya diigu malee. Ummanni Amaaraa koriidarii waan jedhamu hin barbaannu jedhanii jira mootummaan naannoo Amaaraa. Laammee ummata naannoo ummata isaati yaadu. Koriidarii jennee mana ummataa diinee osoon amma manni diigame sanirra wanni ijaarame hin jirtu. Mee naannoo keessan hundarra deemaa laala. Amma fakkeenyaaf ciroo keessa manni diigame bakki sanitti manni diigameetuma taa'u jira malee bakka sani wanni ijaarame hin jirtu. Misoomni godhame hin jiru. Kabiroo diiguudhaaf gartee irratti tattaafachaa jiranii jechuudha. Oromoo buqqisuu diiguu, Oromoo magaalarraa fageessuu dhabamsiisuudha jechuudha. Koriidarri amma fakkeenya Haramaaya san diigan abbootii warraa 30,000 ol buqqisanii gartee man maleeyyii godhanii manaan ala godhanii namni muka jala ciisu jira. Kafira qabu fira bira godaanu jira jechuudha. Soomaleen garuu dakasaniin dhuftee ijaarsa seeraan ala cinaasan irra ijaarachuu jirti jechuudha. Namni itti dubbachuu jiru hin jiru jechuudha. Asii inni gabbuqqisa mana keessaa gaxariya
jireenya dhorka garuu